Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota keenya jiran bakka isin jirtan hunda nageenya jiraatu fayyaa keessan nagaa keessan isiniin jecha har'a wanti isin qabadhee dhufe maali yoo jettanii har'a qophaa kiyyaan mana jira. Har'a jaartiin achi ishee mataa dhukkubsattuun suni ishee mataa dhukkubsanii mana jirtu riyaa kiyya biratti faxaree jetteetu deemte achiin illee manatti faxaree jechuudha. Innis alaan faxaraa nama biraan faxaraa nama tokko nama jedhe. Anuma qophaa kiyya mana jira jechuudha hordoftoota fi kabajamtoota kiyya kaleessa akkuma argitanii jirtanii waan isheen na godhaa turte argitanii jirtu. Waan isheen na gochaa turte jechuudha hordoftoota fi kabajamtoota kiyya isheen mataan qabdu isheen baqaadha. Guyyaa tokko tokkoof hin sodaadha iyyuu qophaa kiyya wajjin taa'u jechuudha. Gizee tokko tokko akka mataan nama dhukkubu godhatti tokko tokko akka nama maraatee wayii akka Mindirii akka tokko tokko godhatte isin hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Kaleessa achitti waa himaa jennaan itti himinnaan jettee bakka icciitiin waan tokko iyyuu hin jiru akkuma nama waan tokko hin jira akkas akkas jettee waan achi giddiin asii deebisite jechuudha hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa booda immoo deebitee erga achiin deeme itti himtee silaa akkan si godhu yoo silaa daa'ima kee akkan godhu yoo hajii waan tokko si gaafate homtuu hin jiru jedhiini baqa yoo inni ka'eeti mana gara manaatti galii gara manaa rafe mana keessa rafisiin jedhellee tole hin jedhiini tole hin jedhiiniti asuma raftaa naan jette. Asii dhiisitee immoo shinti beetillee si raffisa kushiinaa illee si raffisuu yoo nan danda'a kanaafuu ati na dinnaan daa'ima keessa jalaa miidha naan jette. Ani kanaafuu bakka kanumaaf afaan koo qabadhe jechuudha ishiillee sodaadhe osoo hin ta'in akka daa'imni kiyya miidhamtu hin barbaadu jechuudha hordoftoota fi kabajamtoota kiyya akka ishiin na jalaa miidhu hin barbaadu ishiidha jecha daa'ima kiyya jecha waan barbaade hin ta'a jechuudha waan barbaade yoo na goote illee tolumaan ja'a yoo isin qaleette illee daa'ima kiyya fayyaa naa yoo naa taate tolumaan ja'an jechuudha hordoftoota fi kabajamtoota keenya har'a qophaa kiyya mana jira isiniin jedheera dhabaqa qophaadhuma kiyya manatti faxaree qophaa kiyya mana jira. Inshaallah ajjeetu dhufaa isheetu dhufaan beeku. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa bakka ishiin waan godhinaan jettu hundayyuu tole tole waan hin jedhu mana xaraginaan jette akka saraatinyaa isheen godhatte jechuudha. Nyaatallee yoon godhee fi bakka miidhaa jetti soogidda guddateetti waan tokko jechuun nyaatni miidhaa jechuudha hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa maaliif ishiin namee dhufeeti ishiin bakka akkanaa dhufeeti jechuudhaan garuu obsuma godhadhee obsumaanii waan ishiin jette hunda tole hin jedhaanii. Icciitii kan hunda immoo wajjin innaa dhufe ittuma himaa jechuudha. Bakka waanuma barbaade yoo gootellee ittuma himaa viidiyoolee isheen gadhiistullee ittuma agarsiisa jechuudha hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa innis yoo akka ishee ta'uu baate yoo akka ishee ta'uu baate na dhaga'e ittuma himaa waan hundaa icciitii jiru jechuudha waan isheen godhaa jirtu jechuudha. Waan kana hunda itti mee yoo wajjin illee na dhaga'uu didee bakka innis akkuma ishee ta'e jechuudha hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa. Isheen rabadaan wanti kun aboo malee waan maraachin yoo maal sin godhanii naan jechaa jirti. Kanaafuu qurxi kiyya baree yoo innis na didee jechuudha hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa namsii kiyyaa fudhadhee bakka garumaan dhufetti deebi'a jechuudha gara manaa isa boontutti inshaallah. Ajiin immoo na dhagaa jedhee abdii qaba abdii guddaa sarraa qaba jechuudha isinillee du'aa naa godha garuu kan nama bineensoo ilmootti garaa jabaatan isin jedhaa abbaa nama dhiisanii isin jedha hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa inshaallah garaa laafa ceetaa yaada isinillee du'aa naa godha hamma dhuma sagantaa kiyyaatti na hordofa. ብርሃና ፈንጢቃ Waalaikum salaam. Guyyaa hunda garaa qabsa. Nan ta'a kana. Nan ta'a maalan godha. Nan ta'a. Osoo illee sirna. Qilleensa fudhadhe jedheen adii akkasuma keessa. Qilleensa. Maa qilleensa bakka kana jiran jiran? Hin jira. Hin jira. Maa qilleensa fudhachuu gabbaatti fudhattu ala? Eessatti hin gabbaalee isin bakka dhaqxan qabdu. Ani eessan dhaqa. Namitti isa sun. Namitti sun si dhufu kan kunne ati baanan uffattee ma dhiqattee hin baane ishee. Na waliin baate? Si waliin hin baane egaa si dursee ba'ee isheen immoo si booda irra baate. Eessa gattee kun? Godinyaa koo bira dhaqatte. Godinyaa kiyya bira dhaqee fattee maal jedha lulluuqqadhaa jette. Otoo maal dalagaa ta'e? Ani dalagaa isheen naa jette fixee manas taa'u jira sitti boqonnaa fudhadha. Dalagaa na jejjee? Kif dalagaa sin na jejjee? Garuu dalagaan isaa jira. Ati maal beekta? Seentee bahu malee maal beekta? Isin maal bitaa jiru? Maan akka sarraatinni mashiinaan gootu mana keessatti. Akka sarraatinni mashiinaan gootu mana keellee qulqulleessii, jidaara qulqulleessii maal godhi jettee manaa jechuun deemte. Amma mallee qulqulleessii, kushinaallee qulqulleessii, haadha laafan godhini an jette. Akkasitti ammoo deddeebi'ee ofirra taa'u jira. Ati yoo isin gurra qabdee lafarra jirtu illee akkuma horii si mara deemta? Waan lafarra deemuuf hin qabanis ishii sodaadhe sun ta'e. Ishii sodaadhe sun ta'e waan lafarra deemuuf hin qaban. Sababni lafarra deemtu Waan na deebise na deebise. Wanni isin kalee icii jettanii asitti walii galatu maaliif? Maal maal ta'e? Qoma beelaa irrallee dadhabeessi. Beelaa irrallee dadhabeessi. Beelaa akka ammaa maal nyaanne? Waan tokko hin godhin mana kana keessatti waan tokko hin godhanii haadha jette. Bakka qulqullina godhinaan jette. Abbooti sammuu qabda ta'a. Kana yoo dhuftee mataa gadi dhabuu baate. Laala sammuu qabda jedhe. Maali? Maali? Yoo akkamitti isiin mana kana waa kan godhi yoo isin jette dhageette kan teessa osoo jette. Hin godhin nan jettee mi'aaye. Akkam hin godhani? Waan nan siin godhe malee siin jedhe malee hin godhin nan jechaa. Ati waa isii masruufa isii maal kan kee gabbaatee maallaqa ittiin bittee yoo nyaattu mana. Kanaan booda akkanuma godhuuf hin deemu. Kanaan booda akkanuma godhuuf hin deemu. Ajaa'iba qabda. Keefitti isiin nama akka keetiiti. Masaamteeti malee. Akkan waa asii isin jette kana godhi ol bee gabbuu isin jette akkan goota. Sitti name waan na gochisiisee sin jedhu. Wanti si gochisiisu maal? Yoo sitti muuf hin deemu. Garaa qabbaneeffadhu kana. Garaan duraan hawwan jiru kan qabbaneeffadhu sitti hin beeku. Kanallee birrii qoteetti kanallee gad ba'ee bitadhee dhufan beela'ee jennaan. Dalagaa kana masruufa kushiinatti bituu teettee jeetta. An bitaan jiru. Kanuma bitu kan hin godhin naan jette. Keef kan bitu kun wanti Ishee gaafadhu bee. Maaliif isii gaafadhu? Ishee gaafadhu. Ati waan isin dubin malee waan kan kee gabbaatee waan kan kee bitee kushiinaa godhe. Hin godhinii naan. Maal isii akkas jette maalitti himatu? Kunoo sitti maan jira wayi na dhageessaa naa sitti hima. Wayi dhageessaa yoo dhageessa sitti maan jira. Ila kana ila fuula kee keessa gasinee ni. Kunoo ati jalqabde kunoo jalqabde. Jalqabdee dura waan akkana nas beekta. Wanni hin eeyyamne yoo kijimu waan lafaa kananii akka as mana kana keessa wal nyaatan isin eeyyamne malee yoo isin nyaatan nyaatanii isin jettan hin jedhisa. Kunoo haadhumarraa dhagaye. Haadhumarraa dhagaye. Harwara dhagaye tamee dhagaye kun amma booda meeshaa kee kushiina bitadhu isin kilmaa tokko dubbatte kaballaan ilaa buusu. Haa kushiina jiru kan eenyu? Dhageeffadhu sitti hima ammarraa isin dubbii tokko kaballaan ilaa buusu. Kaballaan dha'u naa eeyyamtee? Ofirra dhufe yoo si duutu garuu akkas hin jennaan lafaa kaatanii itti hiitaa. Haa lafaa ka'ee noo. Mataan zooree mataan zooree yaa kee شهر الوحدة أهلا يا شهر القرآن أهلا يا شهر الغفران أهلا. أليس مالك تموك إبكتا وأنا شيء نكت مدمتين قمتي وأنت كنت جوجتو. Sisi argatte gowwaa osoo La. La wanni waan himuuf turtu tokko isii sodaatee jirta. Waan tokko waan lubbuuti waan ta'eef ishii sodaadhe. Ishii sodaadhe miti. Waan ishiin adda adda malee ishii sodaadhe miti. Yaaqii isiin si adda dutu eenyu? Jaartii ma keessa Ati si jaartii dhageeffatu. Ati si jaartii isiin si jaartii. Ati isiin naaf. Sanan beeka. Kana maalchi? Dhaga waan sitti muka kaleessa. Guyyaa baay'ee miidhalee na dhaqsiifattee baasliin na sukkuumii maal ta'ee taa'ee naan jette kan hunda godheera. Miira na dhaqsiifattee. Miila duras na dhaqsiifattee hojii mana keessaa bichaa otoo ta'e illee bareeda. Miiruma si gajjatee. Miiluma si dhiqeessi sukkuumee. Harkaan qabdee. Akkas taanaan yoo amma malee seente osoo siiti irraa dhiqe. Akkas beekaa malee. Jaaladhee miti kan hundaa dhagaye waan ishiin waan. Bismillah wa ni'mal wakil. Waan akkas godhe dhagaye. Maaliif goote? Maaliif goote kan nyaatte nuti? Daa'imni kee bakka jirtu nan beekaa. Daa'ima kee sitti agarsiisaa. Kanaafuu waan isiin jee gochuu qabdaa. Garuu maajin hin dhagahiin kana naan jette. Ani kanaafin kan hunda godhaaf. Yoon taa isiin jeellee taa'ii, yoon ka isiin jeellee taa'ii, bakka isiin jeellee raftaa waan hunda naan jette isheen. Icciitii baay'eetu jiraatu hin beeku. Si agarsiiftee? Sitti agarsiisa naan jettu natti agarsiisne. Akkasitti ani kaddaamta godhata jechuudha. Jaaladheen ta'eef seete dirqama na boossee malee. Akkasii? Kana. Akkasii malee? Akkasii malee? Xiqqoo booda amma namitti hin turte? Yoo hammama seeni faayila na jala seeni narraa xaragi. Naa dhiqii yoo sin jette illee asamma dhiqaa. Tanas yaa. Awwa xiqqaa akkamii godhu? Manumaa tura galchine lafarra akka faayila lafarra si harkiftu. Eeshaati daa'ima natti fidi akka akkasumaan goone. Akka akkasumaan goone daa'ima natti fidi. Daa'ima si harkaa ba'e. Isi torqaa waa si kana daa'ima dur. Tamam naaf jira daa'ima argeera maal ta'eera daa'imni kee nama fakkaatu daa'imni kee du'uu malee wantutti namni naan jette. Ani argeera daa'imni shittaa ishee ofirratti albaatii maali? Namitti waan si bitummaa kanaa si ari'uuf waan addaa si himaatti. Ana wanta waa si gootee akkasi maraachisaa ta'u Muluu biyya kanaa jechuudha. Kanaaf waan walii gara aangoon isin jedhu har'a booda. Mushmiira na sifattii kushiinaa nyaata na goosiftii mana naarsiiftuu sun ta'a. Kushiinaa seenuu feenaan isin lachanuu surree deemtanii kanaayyuu uffatanii deemu. Isin lamatti marga isin ilaame surree deemtanii yookaan kumtaa deemtanii kushiinaa seentanii waan dalagan dalagu wal qixa. Hammaa malee seentanii wal qixa dhiquu saala kanallee wal qixa waa hunda gochuudha. Mush kun taa'ee kun dalagaa waan dalagan nama lamaan wal qixa dalaguudha. An qabee dhugaan sitti mee jiran. Jaaladhee miti siin jedhani. Daa'ima fidiin godhan waan isheen jedhe mataa isheerra hin jedhannaa sana. Yaa akii daa'ima isii wanni isii irra qabdu illee jiru daa'ima isii wanni isii yaani isii galchuu illee jiru daa'ima nama isii bira jirtu ati wanni daa'imaaf isiin yaani wanni walii wanna waliin jiru yoo qabeetu afaan oromoo yoo qabeetu jechuudha. Daa'ima guyyaa an fidu guyyaa barbaade fidan mishi ati jettee hin fidu. Akkamiin jedhee qaba? Sa'aatii fedhe fida. Anamma barbaadee daa'ima kiyya. Amma jirtu osoo nyaatu. Nyaatu kalaas qofa. Deebiin maali? Maali? Nama yoo nyaata hin dhiisu. Maaltu si naqesi immoo ati ofii keetti gara guutanaan si ga'e. Ati kun mabichaa fi addaami. Sillachuu akkasuma kanuma akka waliin wal argate. Namitti majaama illee tuuta majaama. Akkamiin miira naarikii isiin jette akkamiin? Sitti mee miti. Sitti mee jaaladhee miti kan of jaaladhee miti kan hunda kan hin godhuuf siin jedhe. Dirqiitu na goosise. Ati daa'ima natti finnaan godhu siin akkuma dura ishii godhu sana ishii godha. የከፍታ የፍካታ። አዲስ ንጋት የሩብ መስከረም ረመዳን ረመዳን አገናኘን በፍቅር ዳግም የአንድነት የህብር ቀለም የከፍታ የፍካት ዓለም አዲስ ንጋት የሩብ መስከረም ረመዳን ረመዳን ሰበሰበን በፍቅር ዳግም ቂምን ሽሮ ይቅርታን ዘርቶ ሚያጣምረን ልብና Kana bichaa seete? ተሰናክሎ የመራቀጣን Ofumatu guuraan waliin dhaggeeffadhu godha. Nyaatni yoo maali? Hin quuftuu? Haa nyaatu as geesse? Ee nyaadhu gaa dhaggeeffachaa dhuma nyaadhu. Kana bichaa seete wanti ishiin na gootu. Isiin bargoowwaa jaalatte si jedhe. Asii hin jiraan. Situ gowwaa na godhe. Funyaanii jiru ofirraa qabis hin jedhaa. Situ kan gowwaa na godhe siin jedhe. Siin kan gowwaa na godhe. Kan hundaa sababa kee. Amma miila kee siin jedhe. Amma siin jedhe. Akka miila dhiquuf kan na godhu si. Maal godhes godhe? Otoo daa'ima fuutaa waa lubaatti bakka sitti agarsiisu. Eesh dakkala yaani ana fuudhee malee si fuudhee isiin waan kana qabu. Daa'ima dhaqee hatee daa'ima fuudhee hatee bakka jinnatti agarsiise awwaaleetanii. Yaa inni kijibdi waa takka hin dandeessu. Awwaaleetanii hin kijibdi. Asuma kijibdi. Homaa godhuu hin dandeessu sun jedhee. Akkuma homaa godhuu hin dandeessu. Ani immoo fuudhee bakka biraatti awwaalee saraatenyaa kiyya si godhe jechaa jira. Asitoo ishiin akkas hin godhin daa'ima naa deebisita. Yookiin immoo dhugumaan na gootti. Na gootu kana ofii deemtee. Eessa? شهر القرآن أهلا يا شهر الغفران أهلا يا شهر.